Ifaan aalamaa kitaaba guddaa barsiisaa toltuu nuura aalamaa daawwitii kan keessattuuf laallatu hundinuu xiqqaa fi guddaan namaa mallattoo milkii fi nageenyummaa kan adliidhaan faayee tolchee dachii diiniidhaan obboloota taasisee gurraachaaf adii kana siifachi. Ifaan aalamaa kitaaba guddaa barsiisaa toltuu nuura aalamaa daawwitii kan keessattuuf laallatu hundinuu xiqqaa fi guddaan namaa mallattoo milkii fi nageenyummaa kan adliidhaan faayee tolchee dachii diiniidhaan obboloota taasisee gurraachaaf adii kana siifachi. Jaalalaaf tokkummaa diinii labsee wal jibbaa kan kaasu kalqii jidduu leenjisee karaa irratti deebisaa lubbuu duraan taate rabbiin didduu kheyriidhaan karra tawxiidaa banee kan irraa nu dhorgu karaa cubbuu hammeenyaaf badii irraa deebisee nuura imaanaatiin faaya lubbuu daandii beekumsaa ummataaf banee kortoo diiniittiin ol baanu korree faana beekumsaa nu buusaa jira barsiisee hundaa qeerroo fi qarree caayaadha iddoo gola waa hundaa kan dhaloonni taa'u dhufee jalaa ilmiidhaan furmaanni dachii tanaa barachuun dhaloota hundaaf falaa ilmii diin rabbiitii waliin malee hin bareeddu beekaa jiruun namaa biyyi yoo qarooman gamtoomanii yoos gadhaabateetiin ijaaramaa biyyi yoo qarooman gamtoomanii yoos gadhaabbateetiin ijaaramaa. Ifaan aalamaa kitaaba guddaa barsiisaa toltuu nuura aalamaa daawwitii kan keessattuuf laallatu hundinuu xiqqaa fi guddaan namaa mallattoo milkii fi nageenyummaa kan adliidhaan faayee tolchee dachii diiniidhaan obboloota taasisee gurraachaaf adii kana siifachi. Ustaaz Xaahiriin nuuf barraahee hayyuu qaalii hawaasa ceesisu isatu dhalootaaf abbaa ta'ee dalagaa khayrii galmaan geessisuuf hojjattee jirtaa hujii midhaagaa hundee beekumsaa gadhaabdee lafaa addunyaan qaroomaan tarkaanfattee haaceetuuf jabaatte karaa ifaa yaa barsiisaa karaa tooxidaa jabaa leenjisaa dhaloota abdii biyyaa sixurii wallaalaa nurraa dhiqaa dhalootaaf taatee jirta wardiyyaa yaa qaroo jabaa agartuu biyyaa kan ilmaan qabee dura ceesisu ammallee jabaadhu hin laafinii ilaahiin galmaan si haa geessisu. Ifaan aalamaa kitaaba guddaa barsiisaa toltuu nuura aalamaa daawwitii kan keessattuuf laallatu hundinuu xiqqaa fi guddaan namaa mallattoo milkii fi nageenyummaa kan adliidhaan faayee tolchee dachii diiniidhaan obboloota taasisee gurraachaaf adii kana siifachi. Barattoonni diinii rabbii hunduu warri taatan miseensa tooxidaa jajjabaadhaa namuu jabaachutu bu'aa gaarii boruuf namaa fidaa ilmii diiniititu hundaaf falaa jabeessaa barnoonni haa cimu osoo yeroo qabdan tattaaffadhaa mee carraaqaa hin taa'inaa namuu galma yaada keetii gahuun cimee yoo fagaatellee karaan dheerate gufattee uf duuba hin laalinii kaayyoo keetirraa duuba deebite galma yaada keetii gahuun cimee yoo fagaatellee karaan dheerate gufattee uf duuba hin laalinii kaayyoo keetirraa duuba deebite. Ifaan aalamaa kitaaba guddaa barsiisaa toltuu nuura aalamaa daawwitii kan keessattuuf laallatu. Hundinuu xiqqaa fi guddaan namaa. Mallattoo milkii fi nageenyummaa kan adliidhaan faayee tolchee dachee. Diiniidhaan obboloota taasisee gurraachaaf adii kana siifachi.